Yaa jiruu biyya lafaa dhugaa waaqayyo jiruun biyya lafaa jiruun dachee tanarraa gaddas qabdii gammachuus qabdii waa hunda qabdi jechuudha. Keessattuu kan akka gaddaa laphee nama cabsu hin jiru, kan akka gaddaa onnee nama cabsu hin jiru jechuudha. Nageenyiif araarri waaqayyo isiniif haa baay'atu kabajamtoota hordoftoota faamiliitii. Akkam jirtu nagaa keessanii bakkuma jirtanitti nageenyiif araarri waaqayyo isin faana haa ta'u isiniin jedha. Baay'ee nama gaddisiisa dhugaa dubbachuuf, baay'ee tokko gadda onnee nama cabsuudha. Obboleettii teenya akkuma ilaaltan Qananii Addunyaa dachee kanarraa du'aan boqattee jirti. Maal akka taate garuu namni hunduu garagara haasa'a, namni hunduu waan hunda haasa'a jechuudha. Kan namni keenya silas waree tokko oduu tokko yoo caafii dhaga'e jechuudha itti da'eeti waan hin jirre haasa'a jechuudha. Amma kaa obboleettii teenya Qananii Addunyaa maal taatee dachee kanarraa boqatte, maal taatee duute dhugaa gadda guddaadha. Baay'ee nama gaddisiisa. Gadda tasaati jechuudha. Baay'ee nama gaddisiisa. Ka dhukkubsattee miti kan duute garuu maal taate akka duute waaqayyo haa beeku. Warreen kun kaa gamoorraa of darbattee yookaan immoo fooqirraa of darbattee fooqirraa kuftee jedhu. Kun immoo akkasuma akkuma kana namni waan ajjeese akkasitti yaadu jechuudha. Baay'ee nama gaddisiisa dhugaa waaqayyo kun baay'ee gadda onnee namaa cabsuudha. Waaqayyo maatii isheef firoottan ishee hundaaf jajjabinaa haa kennuufi kaaduuti ishee uummata hunda laphee cabse kaa uummata baay'ee gaddisiise jechuudha. Baay'ee gaddini amanuudhaafuu namatti ulfaata dhugaa waaqayyo. Ani poostii godhanii suuraa ishee poostii godhanii yoon argu indee maal odeessanii jedhe dhugaa waaqayyo. Soban jedhe bakka soban jedhe jechuudha. Garuu amma yoon hubadhu baay'een gaddee dhugaa ta'uusaa yoon baru baay'eetan gaddee dhugaa waaqayyo. Ani soba natti fakkaate maaliif miidiyaa jechuun oduu sobaas dhugaas wal keessa kan odeessudha jechuudha. Miidiyaa jechuun kanaaf namni immoo waan tokko fiixee isaa argate taanaan oduu itti da'eetu waa baay'ee odeessaa waan ta'eef namuma jirullee du'e jedhanii nama baay'ee suuraa isaanii maxxansu jechuudha. Sobaan maaliif nama argachuuf viyuu argachuuf jechuudha. Kana gochuun immoo baay'ee nama gaddisiisa. Ammas immoo kaa obboleettii teenyaa Qananii Addunyaa tasa dachee kanarraa boqattee jirti. Kaa du'a tasaatiin waaqayyo lubbuu ishee jannataan haa qananiisu. Baay'ee tokko gaddini dhugaa dubbachuuf baay'ee nama gaddisiisa. Akkasumallee balaa konkolaataatiin guyyaa kaleessaa namoonni du'an illee ni jiru jechuudha. Kara naannoo Giinciititti baay'ee tokko nama gaddisiisa dhugaa waaqayyo. Namoota muraasa lubbuun isaanii darbee jira. Biyya keenya keessatti balaan konkolaataa hedduu nama mudata jechuudha. Waaqayyo nama haa oolchu. Bahanii galuu waaqayyo nama haa oolchu. Waaqayyo bakkuma jirtanitti isin faana haa ta'u. Biyya keenya nagaa nuuf haa godhu. Biyya keenya nuuf haa eegu. Nama keenya waaqayyo nuuf haa tiksu. Baay'ee tokko nama gaddisiisa. Qananii nagaan boqadhu jennaanii waaqayyo lubbuu ishee haa maaru. Maatii ishee hundaaf jajjabinaa hawwinaa fi garuu waan isheen taatee dachee kanarraa boqattee du'a tasaatiin maal akka taate ganaa hin mirkanoofne adda hin baafamne ganaadha. Hagayoona wanti adda baafamee dubbatame hin jiru. Hundumtuu waanuma itti fakkaate waanuma yaadee odeessaa jira waan ta'eef kanas ta'ee san ishee lubbuun ishee darbee jira. Takka dabarteerti hin deebitu. Maal taatis duutu akkamiinis duutu akka maleenis duutu isheen takka karaa nagaa deemtee jirti. Dhugaa baay'ee tokko nama gaddisiisaan gara kootiin baay'een gadde baay'ee nama gaddisiisa dhugaa. Namni ganaa waa meeqa yaadu ganaa hawwii meeqa qabu gara fuulduraatti hawwii meeqa
nama qabudha jechuudha kan tasa du'aan dachee kanarraa boqattee ganaadha. Akkuma beektan dhugaa baay'ee nama gaddisiisa. Nama ganaa hawwii guddaa qabudha. Kara fuulduraatitti jechuudha. Namni kamiyyuu waa baay'ee hawwa, waa baay'ee yaada. Garuu kan itti namaa guutu, kan murteessu, kan namaaf murteessu Waaqayyo qofa. Wanti hunduu namni akka yaade miti. Akka eeyyama Waaqayyooti. Akka Waaqayyo nuuf yaadetu nuuf ta'a jechuudha. Wanti hunduu akka eeyyama isaati. Yeroo tokko nuti waanuma ofii keenyaaf yaadnee waan tokkos irra geenyu nutti fakkaata. Garuu akkas miti. Wanti hunduu isa bira jira waan ta'eef. Kanaaf baay'ee nama gaddisiisa. Baay'ee gaddineerraa. Maatii isheetiif warra ishee hundaaf jajjabina hawwinaa fi isheenillee nagaan boqadhu jennaan egaa Waaqayyoo mirga qulqullootaa ishee haa teessisu. Dhugaa baay'ee nama gaddisiisa. Bakkuma jirtanitti Waaqayyo isin faana haa ta'u. Bahanii galuu nu haa oolchu Waaqayyo. Bahanii galuu nu haa oolchu. Isiniin jedha bakkuma jirtanitti nageenya Waaqayyo isiniif haa baay'atu. Viidiyoo biraatiin nagaa walitti deebinutti nagaan tura.